Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Kabajamtoota teenna, wayyoota teenna, ka dhiiraa ka dubartii, ulfinna Rabbi nuu haa muru, maqaa fi maqaamaan Rabbi nu haa gayu, nama walirraallee hoffolu Rabbi nu haa taasisu. Walin miidhinaa. Waqaala subhaanaa yaa cibaadii إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Gabroota kiyya, nama tokko miidhuu dhabuu haraama ofirratti godhe. Akkuma ani haraama ofirratti godhe haraama ofirratti godha, nama tokko hin miidhina, tokko tokko akka hin miine jedha Rabbiin kenna hadiisa al-Qudsitti. Ikhwa, miidhaan kun ijaan deema, ija hamtuun nama laaluu, gurraan deema, hamtuu namaa caqasanii kaanii dabarsuu, afaaniin deema, waraanuu, irdii isaa balleessuu, gurra isaa tuquu, harkaan deema, rukutuu fi ilkaan isaa cabsuu. Allahumma yoo difaa'a taate malee, yoo difaa'an an nafsiin taate malee, yoo isiin gara lubbuu si dhufte difaa'an an nafsi barbaachisaadha. Yoo lashii taate ammoo sanuuca ufii godhi, irra tari, ruuhii tante irra deebisuun dirqama. Wal miidhuun haraama, obboleeyyan keenna. Wakhaasatan sa'a ammaa horii walii liqeessanii galchuu dhabuu, horii walii nyaachuu, gara malee walitti duuluun jira. Kana keessatti illee Rabbiin sodaadha. Tawba wanni jedhamu horiin nyaatamee osoo ala jiru tawbaa miti. Irdiin namaa baddee osoo hin hallalfatamin tawbaa miti. Tawbaa haqa Rabbii keessatti tawbadhu. Sanuu dambii gugurdaa tawbadhu, tolchi, jabeessi, of laali, of tooyadhuuti tawbadhu. Horii namaa balleessitee tawba waa godhan, shari'aan Rabbi akkasitti hin dhufne. Irdii namaa balleessitee tawba waa sii godhaa, shari'aan Rabbi akkasitti hin dhufne. Tawban qabeenya namaa ka ati nyaatte irraa homaan gootu, sun ibiddaan si gala. Yoo namicha irraa hallalfatte malee. Tawbaan irdii ambaa ta ati balleessite homaan godhu, dhiiga ambaa ka ati jiisite homaan godhu. Gurra namaa ka ati tuuyxe homaan godhu, wakhaasatan gurra ulamaa'a, gurra du'aataa. Akka da'waan Islaamaa laamshoytuu fi diinaan karaa ummata kanaatiin deemee bakka ofii hin geenne itti duultee kana dalaguudhaan tawbaan hin jiru. Allahumma yoo dhayxee nama san dubbiftee yakka isarratti raawwatte itti himtee awfii gaafatte malee. Yoo garasiin fitna dhufa ka jettu taate, bakka itti isa hamatte kullii irra deemtee ana balleesse, jara keenna, hin kijibee, anatu zollome, namni sun gartee nama akkasiitii miti, nama akka ani isinitti himee sanii miti jettee irdii isaa ta balleessite san tartiibatti deebisuu yoo taate malee. Akhil kariim, jaaniba biraatiin karaa haadha manaatii fi abbaa manaati. Ilmaan teenna keessatti, keessattuu dubartiin meeshaa miti. Meeshaa waa itti naqatanii maqaa jijjiiranii lafa kaanii biraa deebi'anii hin laalle sanii miti. Hadha zulm. Hadha zulm. Khayrii walii dhaama. Dubartii keessatti khayrii walii dhaama. Hin miidhinaani jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, fa'innahunna awaanin indakum. Booji'amaniit harka keessan jiranii, Rabbitu harka keessan kaahe, shari'aa Rabbiittu harka keessan kaahe, miidhaa irratti hin raawwatina jetti shar'iin Rabbi. Sifuudhaan haraamni Rabbii dalagamee, kijibuun haraama, gudeeddaan haraama, hukmii shar'ii malee ganaa garteetiin nikaaha qaalluun hiitee walitti deemuulleen adduma haraama. Kunis musiiba balaa amma gadi bu'e. Bifa kanatti kormi lafa kanatti hin dhalatu. Hanfalaan ummata Muhammad irraa oomishamu lafa kanatti hin dhalatu. Najisan lafa guuta, najisni najisa hora, walaa yalidu illaa faajiran kaffaara. Ummata akkasii akka hin taane nikaha Muhammadii walitti kootta, obsaa wal horadha, ciniinnadha. Obsi ajrii qaba. Yaglibna alkariima, wayyuu namaa dubartitu injifata, wayaglibuhunna alla'iimu, mujrimin isaan injifata waan taheef jecha obsaa harka jalaa qabadha, ciniinnadhaati waliin bulaa. Dubartiin amala 60 qabdi jedhe Oromoon. Jaha hin dhoysan, 20 hin dhoysan, 20 hin gorsan, 20 hin obsan. Akkasitti wal horatee dhufe khalqiin kitaaban baratin. Namuma kitaaba barate jedhan kana arra maaltu akkana maraache? Nama shar'iin Rabbii isa bira geette, kadaa waan ganamaa galgala isatti deemu. Ka televizyiinni isaatii fi shaashaan adda addaa Feesbuukaaf Waatsaappiin yoo ati bantu waan zulmii haasahu. Maaltu akkanatti nu maraachee? Hayaata duniyaa gubbaa osoo nu jirru haawwonni keennaaf dubartiin akkanatti miidhamanii, intalli maraattee akka malee taatee kaatee jasada ofii nikaah Muhammadiin ala dhiiratti tarakkabdee, kuni beensi isiillee nyaatee horiillee irraa nyaatee bakka isiin buute dhaban. Wanni kanatti na kaase. Allahu Akbar Allahu Akbar. Ajaa'ibaa na gaafattee. An haadha tiyya takkitti naan jette. An haadha tiyya takkitti jette. Biyya Arabaa kana keessa taa'ee Rabbi na khaxa'ee si fuudhaan walii gallee ka diimaa gurraacha isaan beeyne 1,700,000 irratti gadi naqee bakka inni bu'e dhabe jette. Maali salphinni hagana gahe? Yoomi as hagana mara maraatte ati surri si tuqame hin soomtu? Yaa ma'shara shabaabi man istata'a minkum ulbaa'ata falyatazawwaj. Namni xaaxaa fuudhaa heerumaa danda'e fuudha. Namni hin dandeenne sooma soomaa jedha dhalaa kormaadhaan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Soomni yoo sooman dhalaa kormaa keessatti shahwaa cabsa, fedhii cabsa. Namni kasbii halaalaa dalagachuu malee waraabessatti foon hin fe'atu. Maali jettee hintalti ilma abbaan beeyne ka haadhan beeyne ka biyya sani jechuudha. Nam fakkeenyaaf Baale keessa waan jiraadhe biyya Shee Abdusalaam yoo jedhan fuudhaniituma itti kennan birrii. Amma tokko asii Shaashamanee kanatti an bajira ta amriin ka Rabbii haqa ta'eeti. An obboleessa Shee Abdusalaam yookaan jaartiin narraa dhukkuba jedhe yookaan ilmaan narraa dhukkuba sakrarra jira jedhe namarraa waa fuudhe bakka inni bu'e dhaban. Maali kuni zulmiin hagana gahe ikhwaan qottan hin boccanii hin horsiiftanii isin. Hin daldaaltanii. Musiibaan hagana geettu gadi buutee hintalti namaa horii sunsumaa ambaatii fi baraahaa ambaa keessa teettee nama ambaa waliin galtee gabroomtee ciniinnattee fuutee dhiiratti feetee oduun isii dhokatte. Umrii kan kee ergamuu malee hin ergatin Rabbi isiin jedhe. Of laalaa. Dubartii akkanatti haamishan godhinaa. Gara biraatiin Nabiyyii fakkaattee intala saalihatti dhuftee gudeeddee eega irraa baate sabiyyii fakkaattee gattee biran tarin. Atii fi isiilleen Rabbi bira mormiif dhaqaa jirtanii. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. صلاة أسرات ندى أذانمتك ربي كيسنا جرادة.